في تيك توك كون أراري تاكين أرامتي كمان كون خنبيو garuu nama uummatattis aaruu miti nama namattis bu'u miti nama namatti quus miti. Jecha takkaa jiruu kiyyatti jaameen beenu maan isin jaa takkaa nafxanyaan jecha sanaan ittiin beektu ammaas dhufanii akka jiranitti hinde kun sirrii miti maaliif hin adabamne maaltu isaan gaddi. Maaki sirba inni tokko si affeera laalaan meere ashikaana neene. Amma baarachuun gisuma shibaan natti fakkaata. Raachu ay moo adiisu yoo raachuun dhiisi naan jedhe dhiisa. Asli dhiisi girigirrii soba. Oromoo taaptaap. An soban dubbadhu dhugama dubbadha yoo dubbadhe jecha garuu haa dubbadhu moo adiisu. Taaptaap godha Muhammad Zufan. Miira uummataa naannoo dubbadhu. Dammee. Suun Raajii. Galmee laga meetee. Hirruut. Raajii sirkii arganii beekanii maal akka sirkii suma sirkii na waliin jedhanii boqonnaan fudhatanii. Inshaallah hin mo'amnu. Maal si galche? Akkas Nu jalaa jettee magaalaa maatii dubbatiin irraa kaaste. Isaantu na kabachiisan bakka hin deemne. Raachuu moo rakkisaadha amma jedhamutti isaantu na kabachiisa. Guys. Hundi keessa. Yetu matama. Inshaallah. Give me go. Hirruut gadaa. Oh abdii boru boss. Ara nuti qaqqaba. Ara timing waan. Guys. Waan tokkodha nuti. Ara guys. Adabbii tokko fa'a. Warri applicationii qabatu moolan. Yoo lama nu mootanii. Rakkoon qabu. Adabamne hunda. Ijoolleen dabara kanaatti laabbaan taa'umatti. Barbaada hidhiin. Sinti aarteef. Maaliif? Maaliif Dubaay na waamuu diddee? Ka Dubaay dhufee balbalarra taraa akkamii waamna wayyoon bushaa. Boos. Mee mannaa jaartii doktoraati Dubaay waami konsertii qopheessi. Ishi kota salama nuun jedhaa jedhaani bajoo koo. Jirtaa qaasuuf. Amma seen amma salama nuun jedhaa jedhaani. Maakii yaraachuu fidkaa? Didee bar jechuun beene maal akka ta'e neetworkii na dideensa. Biyyoota hin jiraan. Neetworkii isaa beene. Qixaati yoo hin barbaanne ta'e rakkoon qabu hanqa taa'u. Kibbadee jechaa jiran wayi. Abba doktor madaala maal hojjetaa? Naataati. Walitti dhiisee jira bar. Duraanuu siin taane wanni siin taane haaftu jee bar. Abbaa abdii fida horii jettan dhagaa koomentii godhaa fiiga. Raachishaa maal taate? Connection bade. Kenna warri yoo itti mammalee taaftaabiin godhu kan kee uummanni taaftaabiin guddaa jira isaa kan jechaadha. Ottu. Hundumti keessan warri na dhagaa jettan deemaatii profaayilii. Ilmoon biraa bu'aara. Shawwadan jira. Ati amma kee shawwadde useetami dullatti iddoo ta'anii ta'u oolte. Adiisan kan ta'e. Ati yeroo hinditti dullatti irratti fiddu araadaa ta'uu keetu. Maan kamaan ni aansaat. Isilleen kan biraa qabdu ilmoo qabu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi raakoo mangisti. Welcome Akoko. Boss. Maagin daa'imes. Bu'aara. Taaptaap godha. Ilmoo kiyya. Maagin waliin rakkate. Ilmoo kiyya. Argitan ni ta'u. Anaan na loltu shifaanii ምናምን ettanii na loltu. Wanta deemaa jiru argaa jirtu. Guys, timing, please, timing. Wanta jiru argaa jirtu. Xumura irratti. Aan dukkul. Fikri beeyta. Aisha wayye bareeddu. Fikirii. Nadri eeyyamsiifte. Nadri eeyyamsiifte. Rakkoon qabu Nasriin. Maal jechuun osoo inni siin eeyyamin akkamitti Dubaay irraa Kaayirootti jaalala jalqaba. Ande Dubaay jirta miis. Naa warra Qaaqi jedhi. Ay. Nulaki dubartii
dubartii ta'e Ama baadii dammi nama. Nama yoo miidhames ati mucaa godhatte qaata. Maalan siif godhaa miti rakkoo qaba. Rakkoo qaba. Oromoo koo እንግዲህ yeroo lubbuun turetti nama gaariin tureen beektu. Deefiga turtee warsaan qabnu. Maali maakii koo jeere noo hin ta'u akkan irra deebi. Sagalee kaas. Maaki. Hin ta'u maakii koo jee akka reefu ta'an raachuu koo jee sanitti maakii koo jee maali maakiin. Eenyutu koosii godhe atoo mucaa qabda miti mucaa kee guddifadhu. Abbaan manaa kee reefu. Adabbiidha kun adabbiidha. Eenyu kan koosii godhe. Handee hin ta'u wallahi Oromoo itti dhaggeeffadha. Wallahi isin kabajee itti dhaggeeffadha. Reefu ta'an akkasumas jechiisne firoona dhiisaatis. Kai naarsa naaf xoornati amma siif illee koine dafi ayyee. Maakiko. Takka. Maakiko. Lama. Maakiko. Sadi wuyyi miskiina ko. Sadi. Maakiko. Afur miskiina ko. Maakiko. Wayyaana ko. Wayyaadha ko. Afur shan. Wallahi. Shan dire. Du'e jee tokko immoo. Dhugaa. Dhugaa dhaggeeffadhu. Namni duraan viidiyoo jaalalaan waraabee poost godhu amma kan wal fixnu poost godhuu didee jira. Dhugaa akkamitti poost godhare? Saniif namni barna asirratti wanni jedha dhugaa. Wayyaa. Yes እናት ሀገሬ. Thank you በጣም አመሰግናለሁ. Ijaan ilaale. Dansaa shekari dhalaatu. Ansii du'eera way. Edda guyyaa anaaf si geemii jalqabnee kaasnee si qaxxa'uun cikichiki. Mana saqa yaa. Hin adabamu sababni hin adabamneef beektaa waan akka gangaladhu kan guyyaa keessame waan takka hammata meeqan godhin lafa. Sitqaxaa antin. Okay amma akkana itti sabbiin yasiidhi ciqichiqa. Hin jiru gabaartiin eessaa fida. Na. Maaki. Naashi ijoolleen deemtanii nama arrabsitan dhiisaashii please. TikTok kun arraarre takkiin arraa miti uummanni kun kana beeku. Garuu nama uummatattis aaruu miti nama namattis bu'u miti nama nama xiqqoos miti. Jecha takkaa jiruu kiyyatti jaameen beenu maal isin jaa takkaa nafxanyaan jecha sanaan ittiin beektu ammaas dhufanii akka jiranitti himde kun sirrii miti maaliif hin adabamne maaltu isaan galche. Isaan hin dhiwwa namni kun immoo si bukka buufatanii jechuun akka nama siif. Akka feene isin gonnu moo dandeessa? Akka feete nu Isin moo dandeenya? Isin moo nami? Nuti isin moo ame? Yaa. Anaafifachaa tu isin moo? Raachu. Way. Hindittiin te nagaa qabdi? Shiifaan hin ta'e. Baay'isaab. Tum hindi Guys, beektaa? tap goda.
Meela la tattaabin isheeti. Jechuun gangaladhu itti hin gangaladhu. Godhachaan oolu guutakka Bangaalis fidee guutakka Hindiis fidee. Maaliif Waan nu singoone hollachiisu qaba. barbaadde? Maaliif nu hollachiisu barbaadde? Ati waan an goone gisee. Baay'ee namni Waan si baay'ee godhin qaba. nama baay'een argee namni baay'ee anaaf maakii wallalchiisuu barbaada. Nama baay'een arge. Machaawwachaachuu machaawwachaa Ilillii diidamii takka isaa banan. Hai machaawwachaa si godhatee Bangaalii si fidee Hindii si fidee adda si wallaalchisee mataa kana shirsi godhee waan si dandame namtichi. Ani buucaaniin isa barbaadu jira bar. Akkamiin maakii akkana godhe jee. Alana dhiisii baala. Rammee maal taate ati maaliif Ani maakii viidiyoo tuttu? san Tokko yaadaan ture kanaaf nagaadha miti Rakkoon qabu nagaa. maatii woote.